Ashama harka fuune, jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota Fayyisee Mangistuu kan taatan hunduma keessanii, bakka jirtanitti nageenyi fi jaalalli karaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu isiniin jecha. Har'a immoo viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Hanga dhuma viidiyoo kiyyaatitti na wajjin turuudhaan viidiyoo kana share gochuun dagatinaadha. Viidiyoon ani har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe viidiyoo baay'ee nama gaddisiisu waa'ee Kadir Martuu irratti. Innis maal inni yoo jettan, torban kana keessa kaa guyyoota kana keessa waa'ee Kadir Martuu irratti namoonni jechuudha gadi bahee dubbatu ni jiru. Namni tokkoffaa jechuudha, namni waa'ee Kadir Martuu dubbatu maalummaa Kadir Martuu nama hin beeknedha. Nama maalummaa isaa hin beeknedha malee, namni maalummaa Kadir Martuu beeku waa'ee Kadir Martuu irratti mootummaanuu bahee hin dubbanne. Namni kaleessa TikTokii baratee kan akka kiyyaa kun waa'ee Kadir Martuu dubbachuu hin danda'u jechuudha. Maaliif dubbachuu kan danda'u, waa'ee isaa waan ani hin beekneef dubbachuu hin danda'a. Garuu namoonni waa'ee Kadir Martuu beeku, Kadir Martuu gadi bahee qeequu mootii maqaa Kadir Martuu jedhu dubbachuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu baay'ee tokko nama gaddisiisa. Kadir Martuu jechuun goota Oromoo, nama qabsoo keessatti guddate, nama qabsoo keessatti umurii isaa guutuu hojjechaa ture, eenyumtuu isa hin beeka. Goota Kadir Martuu jechuun leenca goota Oromooti. Namoonni kara deeman immoo jitu Kadir Martuu qeequu gonkumaa hin danda'u. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Namoonni keessattuu jechuudha jecha hin jedhamne kan Kadir Martuutiin jedhu, jecha hin jedhamne inni Kadir Martuutii moti, jechi sun kan jedhamu nama isa hin jedhe saniin jedhamuu qaba. Jecha hin jedhamne Kadir Martuutiin jedhamuu hin qabu. Baay'ee garaa nama nyaata, baay'ee jechan ittiin jecha san jechan ittiin deebisuu hin qabu. Kanaaf Waaqayyo dhiifamaa godhuuf nama kana jedhee fi duraan dursee namichi Kadir Martuu qeequ sijjammar duraan dursee waa'ee Kadir Martuu hin beeku jechuudha. Maalummaa isaa waan hin beekneef gadi bahee dubbate, afaan isaa kiftii bane jechuudha. Kanaaf ani dhugaa nama arrabsuu hin jaaladhu. Garuu Kadir Martuu ija Oromooti. Oromoon baay'ee jaalata. Oromoodhaan jaalatamaadha. Mootummaa waa'ee Kadir Martuu dubbachuu hin dandeenye, hin dubbanne. Mootummaan Kadir Martuu bakka kabajutti, namni taraan akka kiyyaa Kadir Martuu gadi ba'ee jecha kana yoo jedhee isa arrabsan, jecha sana irra deebi'ee dubbachuu hin barbaadu waan ta'eef, dhugaa baay'ee mataan isaa akkamiin akka yaade hin beeku. Nama mataadhaan yaadu osoo hin ta'in nama ijaan laalaa yaadudha jechuudha. Ijaan nama ijaan fakkeenyaaf ijji waanuma hunda argitee miti, nama akkasitti laalaa yaadu jechuudha. Nama sammuudhaan osoo hin taane nama ijaan laalu, ijaan yaadu jechuudha. Namni akkasii jechuudha. Kanaafuu ammaaf Tigistittan isa dabarsaa. Tigist likkii isaa itti himti. Nagaa isinitti mul'ata, har'a nagaa hin jiru. Nagaa isin gaafadhu har'a. Takkaa keessan nagaa isin hin gaafadhu. Namicha Kamaal moo Jamaal jedhamtu, namicha afaan xaasaa kan mataa saqalaa, as dhaggeeffadhu, naatu sitti hima. Natu sitti himaa, as dhaggeeffadhu. Kadiir tuqxa jechuun iyyatoota na tuqxa jechuudha. Kana hubadhu tokkoffaa. Lammaffaa immoo wanti dhaamuu barbaadu, sila qizanaamin biyya keessa hin jirtu, odoo biyya keessa jiraatte akkatti hin xiixxu, networkiidhaan qabdu waan ittiin haasoftu. Kadiir Martuu jechuun sitti himu, namicha baqara. Kadiir Martuu jechuun warra qabsoo keessatti lubbuu isaa, idimee isaa, umurii isaa dabarseedha. Magantuu keessa mataa xaasaati eengadda TikTokii banattee ijji teetu biyya ijaan agarte, ati eessatti si beekna, kaleessa dhuftee. Imaamaa marattee sheeka fakkaattee immoo mataa saqalaa, imaama sunuu sirraan bareeddu. Jinnii. Nabii isaa galabbaxu. Haadha dugeessa akkanatti dhiira boochiftaa wannoo gadhe. Ilmoo mataa qorqondaa. Afaan qorqondaa goote, ilmoo zarzaarraa, ilkaan keetuu rigan, wannoo shama. Ati beektaa, eengadda mee ati saalfattu yoo nu wajjin hin teessee TikTokii banattee nu wajjin hin teessee waa'ee namaa haasoftu saalfattu? Ati hiriyaa keenya of seetaa, ilmoo karkarroo, hiriyaa Kadiir Martuuti. Kadiir Martuu bar rasuulaa je'ee ani sirba sirbu, an rasuula keettan amanaa, ani sirba sirbu, amantaa kootan jaaladhaa, ani sirbu na dhayyamne nabiin koo je'ee namami sirba dhiisee manatti galee amantaa isaa kabaju. Ilmoo tortoraa, ati imaamaa maratteen wajjin hin TikTokii hojjettee muuziqaa barattee dannafta, du'aayii takka hin beektu, qura'aana tokko hin beektu, ilmoo mataa furrii. Axammasii kan amma Kadiir Martuu qeequ, Kadiir Martuu ija Oromooti. Beeki, bakka Hacaaluu itti dhabne Kadiir Martuun laalla. Bakka gootota itti dhabne Kadiir Martuun laalla. Beeki. Ilmoo ija handaaqqoo ati gadda uftee amma TikTokii banattee nurratti udaan haguudhaaf edee jettaa ilmoo afaan tortoraa sanyii mataa barcumaa luka madooshaa abbaa adilee fakkaatu afaan gaanii goote ilmoo afaan tortoraa afaan keetu rigattu qonyanyaa muluu afaan keetti irra jira. Mee viidiyoo isaa seenati ilaala. Biyyaan afaan isaa kun walitti maxxane eefa kaleessa galgala addaan bane walitti hin qaban. Namicha afaan coggaarraa ilmoo abbaa munyuuqataa situ Kadiir Martuu qeeqaa. Kadiir Martuu gootame, goota xiyitii meeqarraa hafee har'a ga'ime. Ilmoo mataa xaasaa, ammaan booda sii waan Kadir dubbatu yaa dhagahu. Akkattan mataa kee gadi galabbaqee miidiyaa kana waliin ga'a. Ilmoo mataa kuufarroo, copxoo, copxoo karkarroo, ximbi. Namni akka keetii kun dhaggeef sila namni akka keetii kun share na godhaa biraan na ga'a. Ati duraan dursi qamaacaa kee kana eegadhu. Musliima ta'uu keetinuu shakkiidha. Musliima tsidaatii kee eegi tanaan dursiiti. Musliima ta'uu keetiin dura, sheekanuu ta'uu keetiin dura tsidaatii kee eegi ilmoo shama. Mee biyya sheekni dannasu eessa jira? Mee biyya agartanii beektu hin dannasa eengadduma tana si argamte hin dannafta. Reediyoo of duuba goote gurratti qabatte ilmoo faaraa kaleessa mara hiriyaan ta'e mana masgida oolti qura'aana qara'aati. Ati Kadiir Martuu kan namni takka ijaan mootummaan ol jedhee ijaan hin laalle, atin immoo tortoraan afaan gaanii kun afaan gaanii farsoo kun gadi baatee qodiiroo jettaa ilmoo falaxaa. Mee duraan dursi fuula kee bulaan immoo fuula madooshaa. Na abuk shaklak cawraas cidiraas daddaffi daddabshiit share godhaa biraan naagaa na abuk shaklak. Kadir anaaf ija tiya tana. Ija too tana tuqxe jechuun immoo beeki. Waboo fi humna addaa Oromiyaa minaamina hidhatee biyya keessa jiru fan dhaamsa tokko qaba. Waboos ta'ee humna addaa Oromoosis ta'ee isin tokko warroota akkanatti waa'ee keenya xinneessuuf, amantaa keenya xinneessuuf, nama keenya xinneessuuf, beekaa keenya kuffisuuf olii gadi takkaa furu kana isallee yoo biyyaa dhabdan maatii isaati irratti tarkaanfii fudhadha. Kalaas. Oromummaan keessan yoo isin dhukkubse, Kadiir Martuu namni hin beekne hin jiru. Kadiir Martuu nama idimee zalaalamii isaa qabsoo keessatti dabarseedha. Nutti dabarseedha. Sirba isaa qwixii kanaan nama jabaa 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 caalu. Hacaaluu fi inni tokko ija tokkoon laallanu. Bakka Hacaaluu dhabne immoo Kadiir Martuu laala. Kadiir Martuu kan namni tuqe immoo na abuk shaklak inta. Daddab ማለት ነው አንተ። Kamal, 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 inti Kamel. Gaala jechuun maqaan kee Ingiliffaan. Bi Ingilizii inta gaala. Gaalli immoo waan namaan dubbatu beeki. Horii bee hoolaa. Ilmoo copxoo tortora gannaa baccee baccee Itoophiyaa kan masmarri hin jirre san oqee. Oqqeen akka keetii kun immoo Kadiir Martuu tuquu isitti akka afaan isaa afaan kee kanaan yaamamu Kadiir Martuu. Ana kan na qoccee homaan gootu mee Kadiir Martuu homaan gootu afaan kee gimaatii kanaan Kadiir Martuu yaamuu keetu na gaddisiisan. Kadiirii kee atin immoo gadhee akkanaati jettee hin boo'in. Doomaa akkanaa kan barumsa kutaa takka oduun baratiin mataa xaxattee kan kuni tortoraa tortoraa hoolota keessaa engadda TikTokii banate goofdee koo. TikTokii engadda banatee amma afaan barate nurratti. Jaa gadi ba'ee. Maaloo biyya na laalaa mee akka inni jiru. Yaa Rabbi xiraa. Jecha maraataa jiru kana sila ilma sharmuuxaa naan jette, ilma zinaa sila naan jette irra naa wayyaa. Jecha kana waan rasuula kiyyaan jaameef waan hin feeneef. Waan dhukkubbii kiyya ka bara baraati. Rasuula kiyyaan jaamuudhaaf hoggayyuu dhukkubsataadhaan. Takkaa fayyeen beeku. Jechi sun rasuulaan jaamuu irratti takkaa fayyeen beeku. Jecha san naan jettee onnee tiyya na tuyxe waan ta'eef. Siifillee shanyii teetiifillee dhiifama godhu. Kanaan jees tokkolleen ka siree irraa galee hin jiru. Sii mishee ni fedhe yoo dhufee jecha kana naan jedhe. Osoon Allahu kiyya ji'uuni. Allahu achi maal akkaan ji'uuni barbaade? Goflaa akkaan baasuu barbaade? Maal akkaan ja'uu barbaade? Na rabbi sharra kun argite moo? Na zinaa dalagu na argite moo? Na sharmuuxummaa haasa'uu na argite moo? Dhorkadhaa narraa ulamaa'ii rabbii waan akkana tanaan narraa. Badawoo kana narraa dhorkadhaa. Sheekka keenya dhorkadhaa narraa namoota akkana kana. Oromoo dhorkadhu narraa namoota akkana. Dantaa isaaniitiif jecha naa jecha miti. Hai, akka harreetti osoon taa'ee isaaf hojjedhu galanni kiyya kanaa boo.